qabsoo Oromoo keessatti warra naqarsaatu jira. Warra jibbaa Islaamaa qabuutu qabsoo Oromoo keessa jira. Duris ture arras ni jiran edana huno halkan gijee viidiyoon kun gallakkifamus ni jiran gariin yoo fedhe viidiyoo kana laalu jira. Warri kun warra waan isaan ja'an malee tabiroon taane tammoo akka malee waa hundaa ol Islaama Itoophiyaa jibban, Islaama guutuu jibban, Islaama Itoophiyaa jibban, keessatti immoo Islaama Oromoo jibban. Jarri kun amaloota hedduu qaba. Amaloota isaaniitiin takka takka fataffatee si himaa yookaan shaayii yookaan buna qabadhuu taa'e booda kana viidiyoo dheeraa ilaaluu ifattan jaanii akkuma addunyaattu an shaayii naa wayya hogguu akkuma jiru bunaan waliin gallu an takkaa buna dhugeen beeku immoo bunni ikonomii teenya adeera shaayii wajji. Ni eegallaa ayyee. Finxaaleeyyiin tun amalli isaan qaban keessaa tokkoffaan isaan qofaatu Oromoo qulqullu bakka. Isaan ummata qulqulluudha. Nuti immoo warri biroo Oromoo Muslimaatu maqaarra laxxafan. Aboo tanneen orgobbaa bahaa Oromiyaa qubatte. Tanneen silxee jimma galtee Oromoo ifiin jettu. Tanneen Somaalee Harargeetu Oromoo ifiin jaa liya sharaf anaaf ulfinaaf kabaja. Ummata haafizoota miliyoon takkaa ol qabu keessaa osoo Rabbi achii na baase waa takka wanni naaruun jiruwan. Immoo Oromoo godheen na uume Rabbiin hin jibbu waan inni irra godhee na uume illee ummata kiyyaafis hagan danda'u dalaguun ijaala dalaguutti hin jirallee. Amalli isaan qabanii ifii qulqulluu nama biroo daakuudha. Isin maarroo Sidaamaa Oromoon dhalatte maarriyyoo Amaara Walloo Daseerraa dhuftee maarroo ifiin jettu kana amalli isaanii katakkafa. Ifi immoo qulqulluu if godhan immoo beeki ka irra nama gaafachiisu isaanii dhiini isaanii likkitti Oromoo ta'uu yoo suuta laalle ka irra nama gaafachiisu warra isaan komatan kanarra isaanuma mataa isaaniiti. Immoo akkuma warri saayikooloojii jiru waan takka akka ittiin komatamne yoo barbaadde dafii namaan komadhu. Ammas amalli finxaalii tanaa halammaffaa amala akka ortoo Amaaraa qaban. Nuutu isinii beekaa bakka. Loqoda kanuti keenyarraa haasa'uu qabdanii kanuti jennerra. Akkaataan aadaa nuutu isinii beekaadha. Nuutu isinii beekaa waa hunda keessatti. Akkaataan qabsootis akka nuti jenneedha. Akkaataan marreetis akkana tahuu qaba. Nuu isinii beekaa kana amalli isaanii. Amala isaanii hasadaffaati. Oromoo gandaan hin qoodinaa. Oromoon gandaan hin qoodamtu yaada. Islaamummaa immoo gandaa fi aradda qooduu fedha.